Akkamisin? Jintu? Nagaa? Nageen badhaadha? Karaan akka? Eessaa dhufaartan? Mooyyalee? Hundinuu mooyyalee dhufa? Mooyyalee akka? Biyyi naguma? Rakkoon maal jira karaarra? Gama keenya gama waraana bilisummaa Oromootiin haga godina Gujii lixaa yookaan konyaa Gujii lixaa seentanitti rakkoon isin dhaqqabe wanni namni isin sodaachise, wanni namni isin doorsise, wanni namni isin burjaajesse, wanni namni maallaqa yookaan qarshii isin gaafate maaltu jira? Nagumaa miti. Kana mootummaan shiftaan har'a biyya bulchu kuni kaleessa waraanni bilisummaa Oromoo shiftaadhaan hin jedhaa ture. Shiftaa jechuun nama kaayoo hin qabne, nama heeraaf seera hin beekne, nama sagantaa siyaasaa hin qabne, uummata nagaa kan itti dhufe kamiyyuu kaan saamee qabeenya inni qabu saamee qabeenya irraa balleessee lubbuu isaa ijjeesee nama nagaa ijjeesee kan qabeenyaa fi jiruu ilma namaatiin taphatu jechuudha. Shiftaa jechuudha nama kaayoo hin beekne galma kana dhaqqaba galma kana ga'a kaayoon kiyya kana nama hin jenne nama nagaa ijjeesu kan nama nagaa lubbuu balleessu qabeenya uummataatiin nama taphatu jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo garuu uummanni Oromoos isaaf ragaa kan bahu sabootiin bicuun Oromiyaa keessa jirus kan isaan ragaa bahu hagargaatti woboon yookaan waraanni bilisummaa Oromoo guyyaa tokko qabeenya uummataatii fi lubbuu uummataa dhiiga uummata qulqulluu irraa hagarraa harki waraana bilisummaa Oromoo bilisaa jechuudha. Karaa kanatti qaamni waraanni bilisummaa Oromoo namni isin saamee beeku hin jirtanii? Namni waraanni bilisummaa Oromoo maallaqa isin gaafatee beeku hin jirtanii? Namni waraanni bilisummaa Oromoo isin sodaachisee doorsisee isin burjaajessee dhaanee hin jirtanii? Hin jirtanii jechuudha. Yoo fedha waaqaa teete aarsaa waraanni bilisummaa Oromoo kaffaleeni wareegama gootichi waraanni bilisummaa Oromoo isiniif jedhee baaseen yeroo gabaabdutti ambara gabrummaa ka isinirra jiru woboo isinirraa faccisiisaa fi qophii isaa xumuree jira jechuudha. Naannolee tokko tokkotti qophii xumuruu qofaa miti hojiirra oolchuu jalqabeeraa jechuudha. Akkasuma tataa keellaa jedhanii waa isaa nama olii gaditti hidhanii tataa dhiyaadhaa kasaa ittiin isin saaman kasaan lubbuu keessatti hin dhabamsiisan kasaan qabeenya ittiin isinirra saaman fakkeenyaaf Oromiyaa keessa yeroo naannootti garaan macaa isaanis gattee'a kaarra qabeenyaa fi waan keessa isinirra balleessuu jiran ni jiranii jechuudha. Warri gumuruutiin ilmi namaa maatii isaa biyya isaa saba isaatii fedhee kiraa hojjetee maallaqa qarshii 50 dhibba kumaan ka'ee gaafa inni danfa ofiitiif ilaa'ee beela'ee daabboo godduu nyaatee akka ilmi namaa hin baane bahe akka ilmi namaa hin galle maatii bulfatiisaaf gaafa isin maallaqa 50 dhibba gootane maallaqa dhibbaa kuma gootane kuma ammoo gaafa isin kuma 10 godhattanu koontirbaandii jedhan yeroo tokko isinirraa taane harka duwwaa isin hambisaa turan. Ilmi namaa qoor qalbii cabee maraataa ture jechuudha. Kana kan godhe mootummaa garboonfataa yookaan shiftaa Abiy Ahmedii fi warrootan haqa biyya bulchaa turan kanaa jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo dhangala'uu qabeenya keessanii kadabaan dhangala'e lubbuu dabaan duutu hidhaa fi ajjeechaa hin malle kamiyyuu isinirraa konkolchiisaa fi qophiisaa xumureeraa jechuudha. Shiftaa jechuun mootummaa biyya bulchu kana fakkeenya fudhadha. Shiftaa tokkoffaan Abiy Ahmed jechuu dandeenya. Kan uummata nagaa manarraa gubee fixe, kan uummata nagaa hidhee ajjeesaa ture, kan qabeenya uummata nagaa saamsisaa ture, kan baafi galti uummata nagaatti yaaddoo taate shiftaa tokkoffaan mootummaa yookaan qaama biyya bulchu Abiy Ahmediiti jechuudha. Borullee hubadhaa. Nuti waraana bilisummaa Oromooti. Yoo isiniif jennee beelonnee dheebonne gaafa arganne nyaanne gaafa dhabne hidda mukaa nyaanne gaafa arganne bineensa bosonaa ajjeefannee nyaanne gaafa dhanne immoo yoo agabuu bullee malee hagarraa dhiiga uummata nagaatii fi qabeenya uummata keenyaarra harki waraana bilisummaa Oromoo bilisaa jechuudha. Kanaafuu yeroo gabaabdutti iddoo rakkoo isin ta'e kamiyyuu isin duraa ni dhabamsiinya biyya keenya Oromiyaa dhuunfannee jirra uummata keenya Oromoo fi biyya keenya Oromiyaa yeroo gabaabdutti ni dhuunfanna mirga hiree murteeffannaa uummata keenyaa ni kabachiinna uummata keenya bilisummaa walabummaa fi hanga birmadummaa isaatti wajjin jirra qabsaa'uu jirra qabsoo xumuruu geennee jirra jajjabaadhaa fayyaa nuuf ta'a isin jaallanna jecha maqaa gooticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa konyaa Gujii lixaatiin baay'ee isin jaallanna isin mararfanna waaqaa gaditti sodaa eenyuun hin qabnu kan sodaannu rabbii gaditti kan jaallan kan sodaannu kan kabajjinu isini uummata keenya nagaa qofaa jechuudha. Waaqayyo isin waliin haa jiraatu karaa deemtan qoree gufuu isin duraa qabne
imala gaarii daandii nagaara nu deema isin jenna isin jaallanna karaa nagaan hin deema. Mijedhaayi.